Akkana, Allahu akbar, Allahu akbar jedhame, Allahu akbar. Wafaqakumullah, Rabbi isiniin haa ga'u. Thank you, thank you, thank you. Jiraadha. Barakallahu lakum. Barakallahu lakuma, gammachuudha nu, wallahi nu jiraadha. Maasha Allahu tabaarakallah. Abbaan tala dirqama waan nurraa fudhatte kaamsa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayri jedhe ka Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Intala teetuma fudhatte, wanni si qorannullee hin jiru, ganda jaarraa abbaa gadattu dhufee fudhate, kuni nu gammachuudha. Amma wanni nu wal mari'anne waallee irraan fudhannu nullee gara hawaasa keenya Harargee kana socho'uu jennaa. Eega dubbiin akkanaa wal keessa deemuu qaba Oromoon bakka jiru. Wallaahi gammachuudha. Baga gammaddan, ta milkii, ta kaayoo, ta hortu. Ta hortu, ta kabajaa, ta wallaahi maal jennaree, du'aayii akkaataa itti goonu hin beeynu, beeyta, amma baay'ee gammanne. Wallaahi Rabbi wal isin haa jaalachiisu. Rabbi waliin isin haa bulchu. Atillee kormicha haati deette yeroo awwalaa tokko cooraa nutti fafakkaatee yoo edaa ani yeroo sanillee uummanni keenya ka Harar kun saraahaa dubbata, wanni kun dhugama ta'uun ooltu jedhaa ture. Wallaahi ammallee haga jala teennee xiqqoo lallaalaa turre, badaa wanni tun maali, wanni jedhan suni Muhammad Aljaziiraa maqaan isaa. Maali wanni sun maqaan isaa, wanni isin wal gootan sun? Piraankii. Piraankii. Piraankii san see ani kun, wallahi piraankii san see, badaa du'aa way goonee salphannaa jennee dubbiin dhugama. Piraankii gammachuudha. Piraankii san seenee maddii taa'aa turre duraan. Wallaahi waan ittiin gammanne tokko, Rabbi isin haa gammachiisu. Mucattiin illee haa jabaattu. Social media kanarratti guyyaa tokko hin dubbifne malee waluma agarraa. Garuu kabajaa qabdi, achirratti akka argite of hin gootu. In agarra jechuudha. Qabalee garuma garatti wannaa jenna. Rabbi ol isin haa fuudhu, kullii keessa Rabbi walitti isin haa urgeessu. Harargeen kun amma walitti baanee, amma Jimmattu nu hafee, Wallaggattu nu hafee, Wallottu nu hafee, karaa bareeda baaftanii yoona achi namni wal keessa deemuu qabaa. Ulfaadhaa isiniin jenna. Nama aruusa godhataa jiru kana ittiin dheeressan aadatti ila maalii fi mushurraa kanatti amma inni laal olii gadi foolataa jira, isitti bilbilee haasa'uuf naa galaa bara akkanatti nama biraatiin beeyta. Namni kana namaa beekuu qaba yeroo kana, beeytan isin. Amma waan nu du'aa'ii goonuu kun waa takka ana nuyi miti, malaayikaa yoo du'aa'ii gooteef hin taa'u inni amma. Mana keessa deemaa jira taree, beeyta. Miskiina. Qissaa kana isinii himaa. Jaabir binu Abdallahi radiyallahu anhu ardaa, yeroo hedduu dubbadhaa, dachii Madiinaa tana keessa gaala oofee deemaa, beeytani. Gaalli tun dadhabdee harkaa ciifte. Yoo harkaa ciiftee jette, Rasuulli itti dhufan alayhi salaatu wassalaam. Itti dhufnaan, "Maal taate Jaabir?" jennaan, "Gaala dadhabee yaa Rasuula Rabbiiti," jedhee sallallahu alayhi wasallam. Rasuulli kenna ulee irraa fuudhanii gaalattii dhayanii kaasan. Gaalli awwala Jaabiriin didde tun, Rasuulli irrumatti dhayanii yoo kaasan, Jaabiriin kee gaalatti marratti bahee Rasuula gatee guluffii itti qabe. Mee Rabbii jedhe, awwalaa dadhabdee qarqaaree, Rasuul "Mee dhaabi yaa Jaabir," jedhaniin. Hin dhaabe. Yaa maana gattee fiidaa jennaaniin, "Hadiisu zawaaj, mushurran mana na jira," jedhe. Laa Rasuula nama gachisiifti bar mushurraan, mucaan haa kabajamu yookaan ganaa taa'ee nu caqase. "Hadiisu zawaaj, mushurran mana na jira," jedheen. "Abboo, intala eenyuu fuutee?" jedhee gaafate Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. "Intala ebaluu ebaluu," jedhee itti hime. Wayita kana intalti guddoodha. Guddoo. Wamaa adraakum guddoo an jedhu tan. Dilbi dilbi jechuudha, haadha taati. Sinii galaa miree haasofni kun kolfi cal'i. Haadha taati, dilbiidha. "Sila yaa Jaabir, shamara xixiqqoo siin madaaltumaan fuudhinii," jedhanii Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. "Tulaa'ibuhaa wa tulaa'ibuk, mana keessatti isiin illee si ariite, atillee ariite, waliin taphattan." Bara ila amma ifaa dhaamsanii intolo ifaa dhaamsiin kun hin jiru bar shari'aa Islaamaa, ifaa dhaamsu maal irratti kanaa miti laal. Tulaa'ibuhaa akkaataa itti tapsiiftan Muhammad isinitti maare, isin tunarra beekaa madrasaa kana. Siree kaan irra kaan utaalchisuun kun madrasaa keessa nan kana keessa seenu. Eegasii waraabdanii. Dhageet. Tugaamizu haa wa tugaamizu akkanumaan gufufteen taa'ini maddii geettee mushuushtu bobeessitu jechuudha. Isiin illee si mushuushtu jechuudha. Tudaahikuhaa wa tudaahikuk isii illee kolfisiiftee isiin illee si kolfisiiftu jedhaniin. Argitee, amma waan kana keessa madrasaa meeqa jira? Kana amma madrasaa keessani tafsiira isin tojjaanti baafatan beeytan jayyidan qabaleen hin beekan. Akkan. Waan Akkan. kana yeroo jedhan, "Sadaqta yaa Rasuulallahi, dhugaa dubbatte yaa Rasuula Rabbii," jedheen. "Walaakin abbaan kiyya Abdalla yeroo du'u shamara 9 na biratti dhiise," jedheen. "Kulluhum hamqaa, takkatti nyaata gooteen beeytu," jedheen. "Haadha ijoollee tana naa guddiftu 10ffaa fuudhe," jedheen. Dubbiin kun waafaqa moo waafaqaa xiqqoo yoo fuudhe nyaata isuma godhaa miire. Sababa kanaaf mushurraan tun nama ariifachiifti. Amma tare inni dhageettaa wanni takkatti naa gorsita yoo as keessaa bahe akka baharatti uf naqee hin fiigne, suutaan mucattii suutumaan Dubaa irraa fuunee bira geessina. Ati achi jirta. Ee, cinqamee fa'a baarri kun lafa itti fakkaatee halkan fa'a deemee manaa baan akka hin gaarra qabne. Ani beekaa bara Hamzaa amma cinqatti jira. Kana gorsa irra nuu kaayaa. Kanaan akiraan ammoo kun ustaazni wayiillee jiranii du'aayii itti hamarsanii mucattii ayyala jirtillee Aishaan jabaadhu, mucattii mucaallee jabeessi. Meetata amin jedhaa jira. Ee ha? Amin jedhaa jira. Ee, Rabbi isin haa waffaquu, Rabbi si haa fuudhu. Amiin. Akkana kormittii tiyya, mucattiin teennaa Hamzaanillee deebi'e, Hamzaallee haasa'e ittiin dheeressinaa. Inni amma isitti bilbiluuf sakaratul mawtitti jira. Laal silaal akka nama du'atti maali qabaleen akkanatti du'aayii godhaa ooltu guyyaa ofiin beeytu jedha. Ani hin beeka jayyidan, harkaanillee akkana jettu. Hamzaa kenna hin beekaani jayyidan. Sheekotiin du'aayiin kuttu jetta sirriidha. Guyyaa keetii miti, ati waan dadhabde nu du'aayii asirra goona. Isiillee baafadhu, ufiillee bayi, bilbiladhu, deebi'as. Sheekotiin du'aayii si haa gootu. Haganumaa mee sheeka bira isinii dabarse isinitti hin dheeressu. Du'aayii isinii haa godhanii, ta du'aayii haa taatu. Guyyila namni akka kolfu takaatika jalatti argitanii dubbisantu ta'e bara. Ee, taate dubbiin sun Nama itti deebi'e jechuu kanatti. Haasaan keessan bari itti Abu Musaaf rare. Qeerroo kanatti baay'ee tola dhugaa. Baay'ee tola, maasha Allah. Haasaan keessan baay'ee nutti tola dhugaa Rabbii. Ani isin jaaladha kaa. Ani namoota jaaladhu warra shokolaataa biratti akkanatti naasawan. Portokoola eegan Maasha Allah. shokolaataa biratti isin Umrii kalaami. dheeradhaa. Umrii Hamzaallee ni dheeradhaa. jaaladha. Wallaahi Muhammad Aljaziiraallee ni jaaladha. Kulli namoota social media kanarra jiru mumkin 2%rraa 2-3 takka qofa dadhaba. San maqaan dha'u na waraabdii beeyta. Baga argatte mucattiillee, baga fuute, baga Rabbi waliin isin gahee. Mucattiin teetii akkaataa itti horattu kana sitti nimnu kaa. Warra jaarraa abbaa gadaatiimi, warra eremoo qiltuutiimi, warra nuhoo goobadaatiimi, warra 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 wamaa adiraaka adada isiitiimi. Kana amma kana barsiisuu hin dandeenna. Harargeen jaalala nama barsiifti moo namattu isii barsiisa? Nama barsiiftiimi. Kanaaf du'aayii takkatti itti na hara keessaa baana. Namoonni sheekotiin afaan maa dhedheeratti jedhaa jirti qabaleen hin jennellee godhaa. Wanni wayyoo bareeda jirti du'aayii takkatti na Maal barreessaa jirtan? Mee sila du'aayii itti dabalaa jirtan moo akkam? Hamzaa beeytaniisi? Maal isin dura barsiisu? Hamzaan ka akka Hamzaa ka akka Maayikil Jaaksanitti dannasu san ilaala takaati garratti. Sini galaa. Lakka har'arraati daansiin dhaaba daansiin Daansiin dhaaba isaa. du'aayii malee. Qabne intalaan qabnee mire. Amma waan jennu. Miskiin soddaa eegata. Soddaa baay'ee. Akka Maayikil Jaaksan waan isin hin agarre seetaniinu. Soddaa baay'ee. Abu Musaa maa nu gaafatan mee amisi? Kalas amma du'aayii naa godhaafi, du'aayii naa godhaafi. Wallaahi guyyaan gammachuudha. Waa jedha. Namoota tullee jala jira, namoonni haa dubbisanii Ila du'aayii nu godhaafi. waan jedhu Keessaan uma xiqqoo dubbifna. jedhaan. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جنة درة درسو بليس كينا حمزة في بلتي تنو مكانين. Aisha. إن سلا حمزة ما شاء الله تبار أبو أنا ما بسولي جيساني مرة ده عائشة حمزة تولجيس. Bara ma hikmaadha. ها. Wallaahi hikmaadha. Hamza. أبو حمزة. Aisha. حمزة عائشة أرجع أبو الرافرت نهي نفس فتني جو أبو. Wallaahi. Amma gaa leenca mucaan akka malee bareeda muxawwallee ta'e dura dannasullee har'a ma kuno mee kuufiyaa irra kaa'e. Hamza amma keephisan irraa achi fuudhe. Laan fuudhinaas. Amala qaba amala isan leenca wallahi. Na kabacha iman godhaate amma. Kanaaf amma nuti akka jam'iyyaa qur'aanaatitti obboleessa keenya Abu Musa'ab Aljaziiraa nu duraan isuma bichaan beekna leencuma waliin teennu kanaan edaa kunoo ka asirraa fooloo guddoo qabus Aljaziiraan birallee hin jira. Aljaziirateeni hedduu taa'aa jirra. Nuti warra jam'iyyaa qur'aanaati sheeka keenya sheeka Ayyuub Umar ka amma du'aa isinii godhan. Anis Abu Abdulmu'iin yookaan Almusta'iin Billaahi jedhama. Aljaziiraan gosa tokko hamba takka nuti Baalee Arsii nuti gaa warra Hararirraa akkuma jedhan gabbara guddoo barbaanna. Gabbara Hamza irraa waan guddaa eegaa jirra. Mucattiin teenna Aishaan qaaliidha. Keessanuu maqaa isiitiifuu maqaa isii kanaafuu kaffaltii addas si barbaachisa. Isii mucattii akkana bareeddu tan ammoo argatuu fi waan guddoo argitanii sirraa barbaanna. Wanni guddaan immoo isin walii toluu, waliin loluu dhabdanii wal gorfatu, waliin jiraatu. Egaa tiktook irratti illee kan fuutan amma fuullee irra jiru kun akka onlaayinii irra jirra. Lafarratti gadi buutanii isin fakkii ijoollee biraatiif tahu. Dhiira akka dhiirri dubartii dhiirri Harar deebi'ee ijoollee Baalee deebi'ee ijoollee Arsii fuudhu akka ijoolleen Baaleellee dubartii Harar fuutu ka Jimmaa akka fuudhu ka Wallaggaa ka maal Walloo akka wal fuudhu gamaa gamanaa rahimummaan akka ijaaramtu. Ergaan Rabbi nagaaf rahmanni Rabbi isaanirra haa jiraatu. Sallallahu alaihi Shahawaaf wasallam. jechaa miti dubartoota 10 yookaan dubartii 9 yookaan 11 fuudhuun rahimummaa ijaaruu fi islaamummaa babal'isuuf jecha jechuudha. Kanaaf jecha nuti gosaan waliin qoonnu, naannoo waliin qoonnu, qubsuma lafaatiin waliin qoonnu yoggaa rahimummaan tun argamtee jette namni wal keessa ijaarameet humna tokko taha akkuma Rabbiin Qur'aana keessatti dubbateetiin hin jedhe wa'tasimuu bihablillaahi jamii'an jedha Rabbiin haada Rabbii maraan qabadhaa jedhanii kanaaf insha Allahu maraan wal qabannee amma kaa warra Harariin soddaa taanee jirra Hamzaa keenna akka Baaleetti nutti dhuftu abdii qabna jam'iyyaa Qur'aanallee akka waliin dhaabbattan nuti har'a musaafirummaa keessa jirra Finfinne irraa baanee kun har'a Shaashamannee keessa jirra Shaashi irraa du'aa isinii godhaa jirra biyya qabsaa'ota biyya sheeka keenna Haaji Hasan Gammadaa Rabbi isaanii haa araaramu leenca akkasii isinii haa dhaltu isiniin jenna kaa obboleettiin Muhammad teennallee. Aljaziiraa deebisa. Muhammad Aljaziiraa Eewwa amma isinirraa gabaabsineenu. Muhammad maali Aljaziiraa deebisa. isin nu haguuydanii osoo fooloo qabdan maaliif sheekuma keenyallee maal yoo viidiyoo nu mul'istan maal ta'an maal abbaa warra Hararillee nu haa laallattu mee ijoolleen Harariyyuu nu mul'isa maal taatan Sheekooyaa Assalamu ka alaikum takkatti warahmatullahi laallattan. wabarakatuh. Hamza horaa bulaa bagatti nutti isiniin mul'isaa geeba nuti akkasuma gammaddanii tollaa jedhe lakka namni dhokadhe. 2 ta'a ciisoo 3 ta'a ta'a. Akkasi akkasi jazakumullahu khairan sheeyni keenya shee Ayyuub kun du'aa isinii godhaa jiranii Abu Musaabiin isin duruu hin beektanii. Akkana Allahu Akbar Allahu Akbar jedhame Allahu Akbar wafaqakumullah Rabbi isiniin haa ga'u. Thank you thank you thank you Hamza jiraadha. barakallahu lakum Barakallahu lakuma gammachuudha nu wallahi nu jiraadha. مبروك مبروك الف مبروك. Mabruuk. Yalla gammaddanii miire waan Akkana nama biraa seensifadha inshallah wafaqakumullah. warra Hararsan bicha asii dhabne malee maal abbooma ishee Abu Musaab. Assalaamu alaikum. Homaa Hamza wanni bira hin jirtu agarra. Alaikum yalla Deebi'ee jedha waa dubbataa deebi'ee jira. Ustaaz Abu Musaab faana gara reefu ani xiqqoo duraan bahe. Ustaaz Abu Musaab yeroo dheertuu si beekaa wal beeyna turre. Erga Itoophiyaatti deebite kana immoo wal dhabnee Rabbiin bakkuma jirtutti Rabbi isin haa eegu. Rabbi umrii isin haa dheeressu Amiin gammachuu amiin. gammachuu tana irratti hirmaachuu keessaniif hedduun isin gammade. Dhugaadha akka Rabbi nama isiniif haa tokkotti gammadu. akka nama tokkotti wanta dubbii tana keessaan jira xarafaan keessaan jira. Dubbiin tun nu dhumte alhamdulillah har'a gammanne bultiin dhuguma bakki bultiin itti bareeddu bakka shari'aa teenyaa tana biratti haftee galgala masjiida deemanii ganama masjiida deemanii guyyaa walakkaa masjiida deemanii dhufanii haadha mana ofiitiin assalaamu alaikum gujaanii mana ol seenan hedduu namatti tolti. Bakka tana keessa dhuftanii nu hirmaachuu Dhugaa. keessaniif ustaazoota qaqqaalii isin bira taa'u kan fiddanii asirra nu hirmaachuu keessaniif maashaallah maashaallah Allahu akbar Rabbi umrii isin haa dheeressu. Guyyaa tokko jecha kee tokko hin dagaddaa. Ustaaza bakka kanaatti ati maal goota? Abu Musaab bakka kanaatti maal goota jennaan bakkuma akkanaa tanaan deemaa wulumaa hunafu yoo nan kan akka kiyyaa hunafe eenyutu an bakka akkanaa tana malee wuliinumaa hun dhufu jecha ati jette tokko yaadadha. Nu keessatti Rabbi si haa dhiisu Wafaqakumullah. ulfaadhu Wayyoomii rabbi umrii isin haa dheeressu. Kana achi gaawwamaa daraa kumatti jettu saniin itti aansa. Yeroo isinirraan fudhannu umrii dheeraadhaa isiniin jenna galatoomaa. Walii walirraa fuuna wal keessa yaanee walirraa fuuna. Soddaa jechuun jechi soddaa jedhu jechi soddaa jedhu namoota akkanaa kanaa fi haqa malee namoota warra kaabaa warra harka nu muree harma nu muree sanii warra soddaa jechuun hin gahu warri soddaa jedhanii warra intala walii kannee intala walirraa fuudhe kanaaf haqa malee warra kaabaa sanii warra kaabaa san warra soddaan jennuun irra booda akkasii ulfaadha naa galatoomaa kanumaan jechuu barbaada. Salaamu alaikum. Wanni nu dhufneef amma mataa dubbii isinirraa baana. Hayyee. Hamzaa waan jennuun intalti teenna akkasi beeke akka isiin adda hin jirre jecha of mul'isuufi akka shokolaataan hin seene soddaadhara jirti mucattii. Aisha argattee kufachiisuu hin qabdu jechuudha. Akkasi beeki. Kolfisiisuu malee hangam. Qabalee kararraa fuuten seen qabalee kararraa. Yaa isii galatoomaa ulfaadhaa warra guddaa intala warra guddaatiin hin beeka. Odoo isin hin geenye dubbiin isaan lameen gidduu anaa jira. Yoo kara lameen rabbi uumaata kan fidin yoo kara lameen humni jiraate isinis yaanna dhufti inninis yaanna dhufa anaa jidduu jira umaan sodaatinaa anaa jira waan takka sodaatinaa duyda duuba rafaa. Amma isaan itti gaafatamaa jam'iyyaa Qur'aana Itoophiyaati isin biyya takka waliin beekan malee ganduma takka. Biyya takka nu amma. Ganda takka isaanii. Soddaan duraa. Soddaan duraa isaanii akkasii nu jabaadhaa kulliin keessan wafaqakumullah Ustaaz Muhammad Bayaan kulliin keessanuu warra keessa jirtan nu jabaadhaa kanas nama biraa seensisa. Ilalliqaa ka gammachuu isin haa ta'u. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Dhiifama ustaaza galatuma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Irra deebi'ee hawaasa kiyya jaalatamoo fi qaqqaalii. Bismillahi assalaatu wassalaamu ala rasuulillah wa ala aalihi wa asxaabihi ajma'in ammaa baad. Obboleessa keenya Hamzaa Haaji akkasuma obboleettii teenya Ashiitaa مبروك مبروك بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير سنجينا horaadhaa bultii teessan bultii diinii fi duniyaadhaan toltu bultii hiddi ishiidhaa gadi gad dhaabbatte rabbi isin haa godhu ta abbaan fedhe gartee buqqisuu hin dandeenye rabbi isin haa godhu isin jenna gammada baga gammaddanii warra gartee hin fuudhinillee rabbi haa fuusisu jaarsa gaarii jaartii gaarii rabbi isin haa kennu isin jedha. Ani dhaamsa tokko qofan isin dhaamee isinirraa bahu fedha akka nama tokkootitti falillaahi alhamdu wal minna. Bultiin diin irratti ijaaramte abadan hin diigamtu. Bultiin seera rabbii ol'aanaa maaliif rabbiin nikaa kanaa nikaa rabbii wa'adaa gartee galche qur'aana keessatti dubbate. وأخذنا من النبيين ميثاقهم جل ربين دبت جيتشورا دبين خاراغني دبي جبدو جبدورا نمني قرتي نخاخنا أكان جبيس والله وعدا ربي سن وان ربين أحدي أنبيوت التناقسني أكنما جبيسيت قبك أبادا يا أبولينك يا قالي akkasuma bultiin diin irratti ijaaramte abadan hin diigamtu kasaaraa hin qabdu. Wallaahi summa wallaahi. Bultiin amma sobaan ijaaramtu guyyaa 2 fi 3 hin turtu. Ma'a salaam. Halkan 2 fi 3 qofa wajji hayyee jedhanii walii kana adda ba'an. Falillaahi alhamdu wal minna. Har'a bultiin teessan bultii diin irratti taate. Bultii teessan tanarratti kan dhufanii du'aayii isin godhe nama meeqaatan jira sababaa gammachuudhaatiin laala sirraa caffaranii gammachuu keessa kutanii sheekota si yaamanii boodii isaa du'aayii sheekota tana hin barbaannu nama meeqaatamtu ijaa jira jechuudha ni agarra bakka hundatti. Kanaaf falillaahi alhamdu wal minna sheekota illee naqattaniiti daawwallee isin godhanii akka itti isin bultii teessan itti jabeeffattan rasuulli alayhi salaatu wassalaam wanni nu dhaaman fadfar bidaata diin jedhan tadiin qabdu maraxadhuu jedhan wa illaa yoo tadiin hin qabne harki kan kee daaraa haa qabatu jedhan. Akkana jechuun intala si kabajju, ta si jaalattu, ta jiruu fi jireenya kan keessa irraa bareechitu, ta akka ati feetu si taatu, ta atilleen akka ishii feetu taatu. Haadha shamarreen waa lama waa sadii dhiirarraa feeti jedhan. Tokko abbaa, lama obboleessa, sadii jaarsa. Waa sadeen kana dhiirarraa feetii jedhan. Yeroo rakkoodhaa, yeroo gammachuudhaa, yeroo saahibummaadhaa kana jaarsa abbaan manarraa feetii jedhan. Yeroo rakkoo, yeroo gammachuu, yeroo gaddaatillee akka jaarsi gartee waan kana hunda gartee ishiidha wajji qooddatu irraa feeti jedhan. Kana hunda nama gartee qabatee wajjin jiraatu rabbi isin haa godhuun jaa. Asirraa achitti haati mana teetis amaanaa tan ta'eetu arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa'i bimaa faddalallahu jedhi. Akkasi rabbitti isin haa fufu ka 4 fi 2 fi 3 fuudhu rabbitti haa fufuuf yoo rabbiin laaffisee fi itti haa fufuuf jennaani rabbiin horaadhaa isin jidduudha aalimman rabbi haa baasu gadaamessa ishii keessaa aalimul allaama rabbi haa baasu isa ammoo Hamzaa ammoo bishaan isaa laalgaa yaa obboleesso ani waan hin jedhee himuu qabu duumaan du'aa isin godhaa ulfaadhaa dargaggee keenya zinaarraa rabbi isin haa eegu shamara keenya zinaarraa rabbi isin haa eegu rabbi zinatti rabbi isin hin dhiyeessin wallaahi wallaahi jaarsa zinaa dalagu intala gartee heerumtee zinaa daddalaytu fokkina ishiin fokkottu abaarsa rabbi biraa qabdu لا حول ولا قوة ربي إنما سنندبت وشيخ زاني جلال شيخ زنا قل akkasuma gartee nama guddaa intala gartee akkoo dullattii ta zinaa dalaytu rabbi ija rahmataatiin hin laalu yallaan wanni wasiyyaa isin dhaamu hadaraa zinaadhatti akka hin dhiyaanne irraa of eegaa isin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Khayrii keessanaaf tura Hamzaa kiyya. Horaa bulaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ulfaadhu sheekha, rabbi umrii si isin haa dheeressu. Galatoomi rabbiin si haa atillee rabbiin beekumsa kana caalu rabbi si haa kennu, si haa dabalu, nu keessa rabbi si haa dhiisu siin jedha.